Yeroo garii duniyaan gartanii mushkilaan isiitii fi mushghilaan isii hedduudha. Addunyaa mushkilatun wa mushghila. Yeroo hedduu jechuu duniyaan Rabbiin nama kennu ni jira, duniyaan mu'minaa. Ka Rabbiin faarsee Qur'aana keessatti yoo atuu gartee ka isaa taate, الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس إن الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Ni jira warri sunis, laakiin warri kun warra Rabbi filate, warra seera Rabbi nu haa godhu. Laakiin ghaalibiyyatan hedduun namaa ka duniyuma callaaf bololu, ka isiidhuma wali guuruu bololu, salphinni isaa karaa kana gorti. Irra hedduu namni hedduutti fayyadatu nama xiqqaadha jechuudha. Nama duniyaa harkatee gartee asiinis facaasu asiinis facaasu xiqqaadhaan argan jechuu, obboleeyyan kiyya. Idan dheebuun duniyaa tun mee haa xiqqoo xiqqaattu haa ofirraa laallu jechuufin isiniin jee. Walidhaalika nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa amma gartanii sila dabarsine keessatti Abdullah ibn Umariin, "Keessummaa ta'ii jiraadhu duniyattii tanarraa," jeen. Aboo, achittillee suuqii banadhu, achittillee mana jaarradhu, achittillee akkana godhadhu hin jenneen. Argitee, ni fahame, dhiirri dhugumaan fahaman. Hoggusan Rasuulli akkas naan jennaanin jee, anillee waa namaa dhaamuu jalqabee jee Abdullah ibn Umar. Mal jee namaa dhaamu? وكان ابن عمر يقول, eega Rasuulli waan kan naa dhaaman duuba maalin je'aa ture jee: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Yaa boo, yoo halkan si gahan, galgalli si geesse, bor ganama nin eege jetteen yaadin jeen. Rabbi beeka, qophaa'e akhiraadhaaf. وإذا أصبحت, yoo ganamfattellee, فلا تنتظر المساء, galgala dhufa jetteen eegin jeen. San dura qadaan keessa dhufuun mala. Haaya, anasitti waan an je'u duuba, yoo dhiirri ganamaaf galgalaa ofamanuu dhabde, nuti akkamitti jiruu keenya guutuu ofamanne? Waan lubbuu tiyya gaafadhu, isinuyyuun gaafadhu dura, ani fi tiyyaa'uu rakkina irraa qabu. Yoo dhiirri ganama bariisifattee galgala ga'uu if shakkite, nutiin agartee umrii dheeraa waa lafa kaannee, karoora dheeraa lafa keenye, akkam taanee haa jiraannu? ابكي على خطيئتك sani duuba. ولذلك عبد الله بن عمر dhaamsa isaa itti fufee maal jaa? وخذ من صحتك, yaa obboleeysa, fayyaa keetirraa saammadhu, لمرضك, guyyaa dhukkuba keetiitiif. Eegaa guyyaa fayyaa qabdu dhukkubatuu ganaa si teessisuu jiraata, ibaadaa keetiif carraaqadhu jechuudha. Namni guyyaa fayyaa duniyumatti carraaqaami. Guyyaa dhukkubsate gartaniitii fi guyyaa waa dhabe masaajida deebi'a namni. Akkasii miti dubbiin. Yoo gartanii rakkinni si qabatan, Rabbii keettas deebi'uun dhugaa waan jiru, laakiin في الرخاء أولا, dura gartanii si'ii gammachuu qabu, si'ii bal'ina qabu, Rabbii wajji jiraadhu. ومن حياتك لموتك, jiruu tanteetiifillee saammadhu, لموتك, guyyaa du'a keetiitiif saammadhu jeen. ولذلك ثبت عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, رسول ربي وانا جانجي لا إسامتي لرجل وهو يعظه, أني biran jira, nama tokko isaan gorsan bira taa'ee dhaggeeffadhee je. Maal jeen Rasuuli nama san yoo gorsu? اغتنم خمسا قبل خمس. Aboo, dhageessaa jeen, waa shan saammadhu waa shan dura jeen. Waa shan osoo sin qaban waa shan dhaqqabadhu jee yaa Rasuul Rabbi alayhi salaam. شبابك, dardarummaa kan kee, قبل هرمك, yoo kageessee dulloomtu taate, osoo hin dulloomin. وصحتك, fayyaa kee dhaqqabadhu, itti dalagadhu, قبل سقمك, osoo dhukkubni si ciibsee sin hambisin. وغناك, qabeenya kee irraa fayyadadhu, قبل فقرك, osoo dhabdee harki sin qullatin. وفراغك, waqtii tantee irraa fayyadadhu, قبل شغلك, osoo shugliin adda addaa si qabatee musiibaan biraa Rabbiin sin irraanfachiisin. وحياتك, fayyaa kee irraa saammadhu, قبل موتك, du'a kan keetiin duratti jeen. رواه الحاكم في المستدرك والحديث صحيح على شرط الشيخين ووافقه الذهبي رحمه الله الجميع. إخوة الإيمان, obboleeyyan Rabbi, duuba wanni yaaduu qabnu, wanni gadduu qabnu, akkuma sila isiniin jee, dubbii isinin dheeressuun fedhu, daqiiqaa xiqqoo tokko boodaniin dhaaba, laakiin فإن الوقت شاهد علينا, yeroon teenya nurratti ragaa ba'uu deema. Malaayikaan Rabbii ragaaf nurra taa'u jiran. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Aboo, kabajamoota laman isinirraa qaba, ceekuu keessan lamaan irraa jaa Rabbiin. If hin dagatinaa banii Aadam kiyya hoo ja Rabbiin. Hujii teessanii fi jiruu teessaniif haasawa keessan katabuu jirani jee. Maa yalfidhu min qawlin, jechi takka afaan keessanii hin bahu, illaa ladayhi raqiibun atiid, hanqa raqiibii fi atiid barreessanitti malee. Laakin min fadlillaahi alaynaa, badhaasa Rabbii keenyaatirraa ammallee ka mirga irra taa'u jee, ka bitaa kanaan maal ja'aan, mee aboo xiqqoo, ka bitaa kun sharrii katabaami, mee xiqqoo turiif la'alla ni toobata faa ja'aan. Ifii immoo yoo ati kheyrii takka dubbatteef waa dalayde qaata car sii godha. Yoo ati xiqqoo iimaanni kan kee qalbii keessaa xiqqoo waa iftu taate sagalitti sii dabalee 10 godha. Ta isaa waqtii takkallee siin eegu. Li'annahaa kheyriidha beeki. Ka bitaa kanaan ammoo mee xiqqoo turi toobatuun isaa ni malaa jedha. Warri ulamaan gariin asara irra yoo dubbatan sa'aa jaha tursiisaa jedhe. Yoo sa'aa jahatti inni toobatee if yaadatee kan deebine taate bas ammatti katabi laakiin takkittuma katabii ja'a akka kiyyaa 10 hin katabini. Allahu akbar. Allahumma lakal hamdu ala rahmatik. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin Rabbii waan ja'an je'e, Man ahabba liqaa'a Allaah, namni Rabbiin qunnamuu jaalate, Rasuula Rabbii je'e alayhi salaatu wassalaam, namni Rabbiin wal qunnamtii jaallate, hadiisa silaa hin irraanfatinaa, ka Rasuulli keenna alayhi salaam, Allaahumma man aamana bika wa shahida annii rasuuluk fahabbib ilayhi liqaa'ak. Yaa Rabbi nama natti amanee sillee tokkichoomsee karaa ati jaallattu san irra dhaabbate wal gahii kan kee qunnamtii tantee san hawwisiisii mirqaansisi. Warra Yahuudaa kaan irraa dubbateet Rabbiin nuti bar agartee nahnu abnaa'ullaahi wa ahibbaa'uhu jedhan yoo qishnaa godhanii bar nuti bar jaalallee Rabbiitii jedhanii Muhammadoo Akka ati dubbii ooftu tanaa fi cinqii ati ooftu tana nuti bar harkaa hin qabnuu je'an. Maali? Nuti jaalallee Rabbiiti je'an, filatamoota Rabbiiti duniyaa irratti. Namni nun tahin cuftinuu dalayduu keenya je'aniin. Hoggu san Rabbiin Qur'aana buusee maal je'een? Haa, isaan ilmaan kiyyaahuu je'ee Yahudaan. Isaan jaalalawwan kiyya, aanaa kiyyaa je'een. Fatamannawul mawta in kuntum saadiqiin ji'iin je'e. Asumatti gargar baana. Mee yoo isinuu jaalallee tiyya taatan, yoo dubbiin keessan dhugaa ta'e, mee du'a hawwaa natti kottaaree jaalalleen jaalallee fedhaa. Walan yatamannawnahu abadan bimaa qaddamat aydiihim wallaahu aliimun bizzaalimiin je'een duuba. Wallaahi umrii isaaniituu du'an hawwanii je'een. Ni kijibani kijibdoota. Zaalimoonni waan dabarse beekaa je'een kanaafuu itti dhaquun fedhu. Namni zaalimaa waan dalage beekaa jeen ni kijiban itti dhaquu hin fedhan jeen. Idan namni gartanii mu'minaa liqaa'a Rabbiitiif qunnamtii Rabbiitiif isaan wal ga'uu ni hawwa ni jaalata. Kanaafuu Rasuulli keenya alayhi salaam man ahabba liqaa'a Allah namni Rabbii wal qunnamuu gammadee itti nashaaxe ahabba Allahu liqaa'a. Rabbiin isaan wal ga'uu ni jaalata innis jaalalleedha moo kam? Ifif fudhachuu jaallata. Kanaaf Rasuulli keenna aleyh salaam Aa'ishaa fi faamilii isaa cufa wali qabee guyyaa kaan sahaabaanillee ka jirtu Inna Allaaha Rabbiin guddaan yaa jama'aa keenna je'een gabricha tokko yaamee filachiise je'e. Maal filachiise jennaani duniyaan tun tantee taatee umrii sii ida'uu feeta moo naan wal qunnamuu feeta jennaani duniyattii tana dhiisee faamilii isaa dhiisee Rabbiin wal qunnamuu hawwe gabrichi sunii jee. Hoggu sana Aishaan araftu annahu rasuulullah idhan laa yakhtaaruna. Namichi sun gabrichi inni baanu sun isuma rasuula Rabbiiti nu dhiisee deemuu filate rasuulli Rabbii jeetiin gaddee jette Aishaan. Allahu akbar. Idan anna maa cinda Allaahi khayrun li'ibaadillaahi saalihiin. Warra Rabbiif gaggaaromee duniyaa tana irratti if qabee jireenya kana ma'anaa isii beeke waan Rabbi bira isaanii jirutu caalaadha obboleeyyan. Hoggu san agartee hoggu sakaraanni itti dhufe Rasuula kiyya salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Cinqamee sakaraatal mawtiin cinqii qabdi jee Rabbiin irraa nu haa tiisu. Ah inna lil mawti sakaraat. Laa ilaaha illallah inna lil mawti la sakaraat jee Rasuulli Rabbi alayhi salaam. Sakaraata mawtii irraa cinqii gartanii jirtu himee hoggu sana gartanii harka mataarra kaattee Faaximaan waa karbaabataa ah cinqii abbaa kiyya akkamiin ta'a sirraa hin fudhaa'ee jetteen. Faaxumaa akkana mil'ateen maal jee laysa alaa abiiki ba'da al-yawmi karbun yaa Faaxima. Bar cinqiin tiyya arra booda homaa hin jirtu jee raahaa malee. Firdaws alaalaatti hin deemuu jira jechuudha. Hogguu san harka ol qabee duuba Allaahumma fi rafiiqil a'laa, Allaahumma fi rafiiqil a'laa, Allaahumma fi rafiiqil a'laa. Yaa Rabbi, warra ol aanfatte, مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. Akkasin Rasuulli keenya dabre jechuu, obboleeyyan, duniyaatti tana dhiisee. Akkasitti duuba liqaa Rabbii jaallate. Rasuulli Rabbiin filatee isatti deemuu jaalate jechuu, obboleeyyan. Nama waa dabarfatee aakhiraadhaa waa qabutu qunnamtii Rabbii jaalataa. Nama salaata ifiitti gammadee, nama yoo witrii ifii halkan ka'ee salaatutti gammadee, munaajaata Rabbiitiif Rabbiin maqoo ba'ee, sujuuda irratti imimmaan irraa yaa'ee, aakhiraan itti mi'ooytee, halkan yeroo dhaabbatee qara'u itti gammadee, dhaabbataa jiraachuuf taa'aa jiraachuu if wallaalee, Rabbii isaatii wajjin agartanii qalbiin isaa gammadde, duniyaan homa takkattuun isaa bamtuuf isa biratti jechuudha. Cinqii isii tanaa fi fitnaa isii tana wama takkattuun isaa jechuudha. Waan Rabbii isaa bira jiruutu isaaf caalaadha, obboleeyyan Rabbiiti. Nama dalagateef, nama qopheeffateef jechuudha. Kanaafuu nama akkasiitii fi أحب الله لقاءه, Rabbiin illee liqaa'a isaa jaallataa je. ومن كره لقاء الله, namni Rabbiin wal qunnamuu, sakaraatal mawtii fi du'attii san bira dabree Rabbiin bira dhaquu jibbe, كره الله لقاءه, Rabbiin qunnamtii isaanii jibbaa jedhe isallee. Atuu natti dhufuu jibbite, anatuu daran si jibbaa jee Rabbiin. Yaa aduwwii lubbuusaa, yaa عدو نفسه, yaa ka lubbuu ifiitiif aduwwii ta'e, yaa ka lubbuu ifiitiif gadduu dadhabe, yaa ka lubbuu isaatiif ihsaana takka dabarsuu dadhabe, anuu sin fedhuu jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkana jee Rasuul Rabbi jette Aishaa رضي الله عنها. Oguu sana sahaabtichi tokko harka baasee waan jee, "Yaa Aishaa, anaa diifni kun na dhibee," jeen. "Maaliif si dhibee?" jetteen. Hay, namuu du'a ni jibbaa. Akka bani aadamummaatti sakaraatal mawti saniif cinqii san ni jibbina. San jibbuun Rabbii wal qunnamuu jibbuudha jechaadha duubaa jeen. Oguu sana Aishaan, "ليس كما تذهب إليه يا ابن أخي," yaa ilma obboleessa kiyyaa, dubbiin akkati fahamtee mitii jetteen. ولكن إذا شخص البصر, yeroo gartanii lubbuun sakaraatal mawtiin kokkee dhufte, yeroo gartee inni bakka qunnamuu deemu san, bakka isa mudatuu deemtu san arke, yeroo san hojii isaa gaggaarii arkee, bakka qubatuu deemu jannata ta'uu arkeet, mirqaanee Rabbitti achi dhaquuf gammada. Hoggusan Rabbiin illee isatti dhufuu gammada. Yeroo san baanaa jetteen. Amma munaafiqninii fi mujriminii fi warri nafsee ofiitiif gabroome, wanni itti mul'isan sun azaabaa fi jahannamaa fi dhamalaa fi qiyaamaa fi fitnaa isii hoggu arge, fuula butee jibba jee dhaqu. Rabbiin illee anuu si jibbe je'aan jee yeroo san. Sani malee du'a jibbuu mitii jee. Du'a namni cuftinuu numa jibbaa. Warra gartee itti galli isaa tolte Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, an silaa gartee du'aa'uma kana callaa isinumaa kadhadhee, sila akka Rabbi naa qeebalu kajeelaatuma asii deeme irra bareeda. لأن ilmiin guddoon isinirraa alan jirtu. Hedduu barattanii jirtan, hedduu dhaggeeffattanii jirtan, laakiin warra itti fayyadate Rabbi isin haa godhu. Warra gartanii irraa samaraa isiitiin gabbaye Rabbi isin haa godhu. Warra gartanii duniyattii tana hanqa keessa jiru sinqii akhiraa godhate Rabbi isin haa godhu. Warra waan Rabbi isaa katabe duniyaa tana irratti akka hin dhabne beeku Rabbi isin haa godhu. Warra wanni inni uumameef ibaadaa Rabbiitiif, zikrii Rabbiitiif ta'uu gartanii Rabbi isa hubachiise Rabbi isin haa godhu. Ijoolleen kee nama waan isin sila qaraatu yoo arkitan, zikrii gartanii yeroo masjida seenan, yeroo mana ol seenan, yeroo mana haajaa seenan, yeroo irraa gabbahan, ilmi namaa afaan isaa zikrii tanan barachuun bareedaadha, obboleeyyan. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم, warra yeroo ta'anis yeroo ciisanis agartee nan daganne jaa Rabbiin. واذكروني فاذكروني أذكركم, aboona yaadadhaa, isinii yaadadhaa jaaban Rabbiin. Obboleeyyan, isinii as taa'u kanaan dubbataa bar Rabbiin. Aboona yaadadhaa, isinii yaadadhaa. Yoo na irraanfattanoo, isinin irraanfadha jecha. Kanaafuu gartee obboleeyyan, dubbiin dheertuutu jira. Mee hanqa dhageenyetti yoo dalayne, ta biraa Rabbiin nu idaa. Amaanaa tiyyaan tanuman isinii dhaama, obboleeyyan. Tatanatti aansee إن شاء الله تبارك وتعالى isinii dhaamu, tokkummaa keenyaa fi wajji jireenya keenyaa fi masjida Rabbiin rahmata isinii godhee, mana isaa jaallatamaa, أفضل البقاع إلى الله مساجدها ka Rasuulli jee, irra caalaan dachii tiyyaa bakka masjida kiyyaati ka Rabbi jee, sanuu immoo isin kana filee ahlii masjida Tawfiiq isin godhe. Jama'aan keenya mawduu'a bareedaa takka jalqabuu jiran, mawduu'a gartee faamilii masjida Tawfiiq jedhamuu jalqabuu jiran. Masjidni dhaabbatuu bira dabree, masjidni madrasaa isinii banuu bira dabree, faamilii masjidaa yoo isin je'amtan, jecha kana yoo isaan dhiyoo tana natti himan, bakkan irraa jalqabuu wallaale gammachuu. Faamilii mana Rabbii ta'uuf deemanii jama'aan keenna, ummanni keennaan je'een. Yaa Rabbi, alhamdulillaah, nuyii lafa dheeraa kana sa'aa 15 xayyaararra taa'ee hifatee cinqamee achii dhufe kana baga qullaa nun deebisin, yaa Rabbi, gammachuu kanaan baga nu deebifte je'een Rabbii kiyya galatoofadhe. Rabbiin faamilii masjida kanaa isin haa godhu. Maaliif sawtiin isin laafe? Rabbiin faamilii mana ifii Rabbi isin haa godhu. Bar masjidaa faamilii ta'uun Rabbiif faamilii ta'uudha, obboleeyyan kiyya. Maaliif jennaan, Rabbitu Quraanatti maal nuun jee? Masjida kiyya namni mana kiyya jaaru hin jiru, illaa nama dhugaan natti amanee diinii Rabbii irra jiru malee jedhe. Innamaa ya'muru masaajida Allaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir. Namni masaajida kiyya jireeysuu je, jaaruu taanaan, keeysa taa'uu taanaan, itti qara'uu taanaan, ziyaaruu taanaan, itti salaatuu taanaan, masjida keessan kana bira dhaabbadhaa, obboleeyyan. Duniyaan ta an amma isinii hime kana. Wallaahi, sahaabaan Rasuula Rabbii waa kennadhaa yoo je'aniin, dhayxee xaragdee fiddee Rasuula bira jiysiti sahaabaan. Wallaah, qoraan guureeti sahaabaan irra hedduun isaanii qoraan guuraniiti bakka sadii baasan. Qoraan magaalatti dhaqanii gurguran. Bakka takka miskiina qoraan guuruu hin dandeenyeef sadaqan. Masjida Rabbiitiif kennan. Bakka lammaffaa, guyyaa Rasuulli fi sabiilillaa nu yaame kanaanin gartanii seeyfii bitadhee deema jedhanii lafa kaayatan. Bakka gartanii sadaffaadha rizqii arraati. Boris ganaa dhaqee funaana. Iftaanis akkasuma. Bakkuma sadii baasanii guyyaarra. Mee warra aakhiraa dhugaan fahame ilaalaa isin. Obboleeyyan kiyya, yoo akkasitti aakhiraa tanaaf yaaddaatan, yoo waan masjidni keessan isin gaafateef qophooytan, wallaahi wanni isin dabarfattan Rabbiifi malee wallaahi namaafii miti. Wanni isin kennattan isiniif taa'uu jirti malee wallaahi wa billaahi namaafii miti. Rabbitu isiniin jee, obboleeyyan. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra faamilii masjida isaa gartanii godhee Rabbiin isin haa filatu. Warra gartanii tawbaan isaa qeebalamte Rabbiin isin haa godhu. Warra karaa Rabbii irratti arkamee waliin milkaa'e Rabbiin nu haa godhu. Warra wal yaamee wal jala owwaate Rabbiin nu haa godhu. Warra har'uma jaalala isaatiin waliin nu qabe kanaan firdawsa alaalaatti warra waliin waliin qabame Rabbiin nu haa godhu. وجزاكم الله خيرا وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.